Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Amsaar baga nagayaan gara Amsaaritti dhuftan jechaati. Har'aan kana barnoota ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhufeen jira. Innis akkamitti bilbila namaa xallafuu akka dandeettanii fi miseejiiwwan namoonni walii barreessan yookaan jaalallee keessan ta'uu danda'a, namoota michuu keessan ta'an akkamitti SMS isaa gara keessanitti forward gochuun xallafuu akkamitti akka dandeettan aappii isin fayyadamuu qabdanii fi siistama sana isin barsiisuuf dhufee jira. Nafaana bu'aa isiniin jedha. Kanaaf gara desktopii kana deemtanii forward message ka jedhu kana aappii kana bantu jechuudha. Aappiin kun sirriitti isin barbaachisa. Aappicha iddoon isin argachuu dandeettan viidiyoo kana erga waraabee ka'ee booda description boxii isaa jalatti argachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf asirra deemuudhaan desktopii irratti applicationii kana yeroo tokko irra cuqaasuun gara keessaa ni seentu jechuudha. Sana booddee fuula akkana jiru kan argattan waan ta'eef permission request ka jedhu kana allow jechuudhaan gara keessaatti ni galtu jechuudha. As biratti allow jechuudhaan ni galtu jechuudha. Sana booda irra tuquudhaan gara keessaatti ni seentu. Ammas ittuma fufuudhaan allow ka jedhu ni tuqxu jechuudha. Erga sana booda fuula akkan jiru ni argattanii jechuudha. Permission request go to setting jedha. Amma iddoon kun iddoo itti wantoota garaagaraa create goonu jechuudha. Asitti optionii view history jalatti optionoota lama ni argitu jechuudha. Optionoota lamaan kana keessatti total forward message fi total forward 2 days forward ka jedhu ni argitu jechuudha. Isa kana erga asitti ruulii kana create goone booda kan argitan waan ta'eef isa kana iddoo kanatti arguu ni dandeessu jechuudha. Iddoo kana keessatti inni jalqaba isa kana, inni kun isa kana jechuudha. Kanaaf kana booda gara gadiitti deemuudhaan iddoo kanatti, iddoo garjallaa kanatti create rule ka jedhu as bira jiru isa kana ni tuqxu jechuudha. Kanaaf isa kana applicationii kana sirriitti wantoota ta'amuu qaban faana yoo buutanii jechuudha. Kanaaf applicationii kana yeroo barnoota isa qabadhee isin dhufu nama irratti daba haa hojjettaniif otoo hin taane yookaan icciitii namaa ittiin basaasuuf otoo hin taane barnoota qofaaf akka itti fayyadamtan kan qopheesse ta'uu isaa hubattanii of eeggannoodhaan akka itti fayyadamtan. Kanaaf amma gara gadii kana dhufuudhaan iddoo kanatti add rules ka jedhu iddoo kanatti gara keessaa seenaa jechuudha. Gara keessaa yeroo seenutti wantoota lama as biratti arguu ni dandeessu. Wantoota 4 as biratti arguu ni dandeessu jechuudha. Basic rule ka jedhuu fi forward your message with minimum setup kan jedhu. Inni lammaffaan immoo advanced rule kan jedhu yoo ta'u, provide more control and flexibility over how message are forwarded kan jedhu kun inni kun multi messageidha jechuudha. Bilbiloota garaagaraa hedduu irratti erguudhaaf asitti waan isin hubachuu qabdanii yeroo aappii kana buustanii aappiin kun kan bu'uu qabu bilbila nama isin jalaa xalaftanii sana irratti ta'uu qaba jechuudha. Achi irratti yoo hin buusin ta'e garuu to'achuu hin dandeettanii jechuudha. Kanaaf jecha aappichi jalqaba bilbila nama xalaftanii sana irratti buufamuu qaba jechuudha. Kanaaf isaan kanneen keessaa notificationiinis akka isinii galu kan barbaadan yoo ta'e ni jira jechuudha. Advanced ka jedhu bilbila hedduu yoo ta'u, notification ruliinis as gadi kana ni jira jechuudha. Asitti notificationii yeroo gara keessanitti galu ilaaluu isin qabdan. Automatic reply to all SMS that are filled by the rules kan jedhu kanas asuma jalatti argitu jechuudha. Automatically yeroo san waan notification isin dhaqqabu jechuudha. Kanaaf jecha ammaan tana an irra singilii isaa waan ta'eef basic rule kan jedhu kana isa kana bilbiluma tokko waan ta'eef asirratti galchuun isin agarsiisa jechuudha. Isin agarsiisa. Kanaaf isa irra tuquudhaan gara keessaa ni seenna. Sana booda iddoo kanatti gara gadii kana dhufuudhaan rule 1 ka jedhu irratti maqaa isaa ni barreessitu. Fakkeenyaaf an amma barnootaaf waan ta'eef Amsaar Tube jedhee galchaa jechuudha. Sana booda iddoo kanatti gara gubbaatti kan argitanii
bilbila gara miseejichi itti forward ta'u yookaan bilbila keessan galchitu jechuudha. Aappichi bilbila namicha jalaa xalaftanii irratti kan bu'e waan ta'eef asitti bilbila keessan galchuu ni dandeessu. Asirratti waan isin hubachuu qabdan tokko yoo jiraate bilbila tokko keessa simiin lamas yoo jiraate isa lachuu bilbiluma kanarratti xalafuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf jecha as dhufuudhaan gidduu kanatti bilbila keessan ni katabdu jechuudha. Bilbila keessan ni katabdu. Kanaaf jecha asirratti fakkeenyaaf bilbila barreessuun ni danda'a jechuudha. Bilbila kana barreessuun ni danda'a. Sababiin isaa bilbila kana asirratti barreessuus waan qabuuf jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kana dhufee asirratti kan argitan kuni iddoo kanatti kan argitan kuni bilbila nuti barreessinu jechuudha. Iddoo kanatti bilbila barreessuu ni danda'a. Bilbilicha barreessuu ni danda'a jechuudha. Bilbila kana barreessuun ni danda'a jechuudha. Kanaaf bilbilicha kana erga akkas godhee barreesseen booda bilbilicha erga barreesseen booda asitti bilbila kana erga galchee booda asirratti wanti ta'uu qabu tokko yoo jiraate inni kun sana booddee iddoo kanatti save jechuudhaan xumurtu jechuudha. Iddoo kanatti save jechuudhaan ni xumurtu jechuudha. Notificationii galchuu ni danda'ama. Yoo ta'uu baate immoo notificationis dhiistanii iddoo kanatti gadi dhufuudhaan iddoo kanatti save gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf save jedheen jira. Save ergan jedhee permission request please provide MS permission as it is required jedha. Isa kan allow jechuudhaan ammas allow gochuudhaan ammas allow godhaa jechuudha. Test bakka jedhu kanatti miseejii isaa ni barreessaa jechuudha. Kana booda iddoo kanatti miseejicha deemu akka surely ta'uuf jecha as biratti ni barreessaa jechuudha. Amusaar tube chaanaalii kanarratti jedheetan barreessaa. Sana booda test gochuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf iddoo kana tuquudhaan testii isa miseejicha as keessatti barreesseen jira. Sana booda iddoo kanatti test kan jedhaa jechuudha. Isa kana walaaltan notificationin ni dhufa jechuudha. Notificationin ni dhufa. Kanaaf notificationichi bilbilicha irratti ni gala waan ta'eef ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf miseejiin kun asuma irra jira waan ta'eef ani simii as keessa jiru irratti hojjechaa jira waan ta'eef asumatti bilbiluma kanarra applicationis jira ni galaa jechuudha. Kanaaf bifa kanaan barnoota kana itti fayyadamuun miseejii namoota xalafuun ni danda'ama. Kana qofaa miti social media kanneen akka Instagram, Facebook, Telegram fi YouTube akkasumas bilbila isaan ittiin banatan barbaadanii asirratti galchuudhaan xalafuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf akkuma jalqaba isinitti hime aappii kana barnoota qofaaf akka itti fayyadamtan isin gorsaati. Dabaaf akka hin fayyadamne dhaamsa asumaan dabarsaati. Barnoonni keenya karaa har'aa isuma kana fakkaata. Barnoota biraatiin hanga walitti deemnutti nagaa fi jaalalaan turaa isiniin jedha. Maamilli chaanala kanaaf haaraa taatan garuu subscribe gochuun ni bira dhaabbadha. Isaan kuwwan ammoo share like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Ciao.